Dhugaa rabbii Sumayyaan nama aarsiti. Moodii irratti qabatte argitanii moodii irratti qabatte Sa'idoodhaaf Roozaa irratti isa mucayyoon imimmaan dhangalaastee bultiisee diiddee nama naa ta'a jettee abdattee maal jettee sababii ishee dhiistee sokkiteetu ishee moodiitti qabatte boossii jechuudha. Ammoo wanta akkasii sirraa eegama Sumayyaatti nama guddaa miti. Dhugaa rabbii si'ii miti nuti warri Roozaa miidiyaa irratti beennuyyuu hin boonye. Ati kan qaamaan argitee wajjin nyaattee wajjin dhugdee guyyaa tokko bishaan buddisitee si ilaatteetti maaliif moodiitti qabattee boossiree obboleettii keetooti maaliif imimmaan dhugaan hin boonye maaliif sobdee moodiitti qabatte dhugaa rabbii maaliif moodiitti qabachuun maaliif barbaachise akka jette ijoolleen tokko hin hinaafteetu dhattee Roozaa argitee dhowwitee deebite mucayyoo naan jettanii koomentii naa barreessituu jette Sa'idoon illee hinaafte naan jedhee jette. Ani waa tokkoyyuu ni naafne jette. Ani naaffa tokkoyyuu hin qabu. Ani Sa'idoodhaaf Roozaan akka waliin fuunee fi mucayyoo bataam ittiin jaalladhatte. Baay'ee tokko jaalladha, baay'ee tokko kabajaa. Akka isheen abbaa ijoollee lamaatti heerumtu hin barbaadu. Ani akka isheen daaspooraatti heerumtu hin barbaada. Sa'idoo abbaa ijoollee lamaa miti Roozaan daaspooraa isa maal kana fakkaatu isa Sa'idoo caalaa bareedu isa Sa'idoo caalaa qabeenya qabutu Roozaa fuudha malee Roozaan isa madaaltu mucayyoon bareeddudha akkuma isin argitanii Sa'idoodhaaf hin taatu jette. Eshi Roozaan Sa'idoodhaaf hin taatu Roozaan Sa'idoon madaaltu inaaffaa soo hin qabu jette Sumayyaa asirratti gaaffii kiyyala. Maal beezaan mudhattee hin argine ati beezaa dhattee argite lakkaftee hin deebine akkuma Roozaa lakkafte beezaa dhattee lakkafne eshi. Roozaa wajjin nyaattee wajjin dhugdee guyyaa tokko wajjin bultanii laayifii adda addaa wajjin dabarsitanii beezaa wajjin eessatti wal beektu miidiyaa irratti wal beektu miti qaamaan wal hin argine maaliifitu dhattee kabaltee deebite kun inaaffaa miti inaaffaa si keessa jira hin dhoffatta malee utuu inaafuu baatte immoo maaliif moodii irratti qabatta Sumayyaa moodii maaliif irratti qabatta mucoo kana irratti maaliif sobdee boossa dhugaan hin boossu utuu dhugumaan jaalala qabaattee utuu dhugumaanii beezaa irra jaalala Roozaa irra jaalala qabaattee dhugaa rabbii dhugumaan imimmaan si bu'uu dideekoo ijji kee addaatee mataa namni boo'u jindii matakkoo maaliif moodiitti qabatta ati kana hundaa Sa'idoo aarsuufi maal jetti Sa'idoon anaan na aarsuuf malee Roozaa jaallatee miti inni jaallatu ni sobaa anaan qannaasisuufi anaan na gubuudhaafitu sin jaalladha jedhee mucayyoo gaa'ela isheetti taphachuun qabu mucayyoon amala qabdi waan jaalladhuuf itti taphachuun qabu Sa'idoon inaaffaa kiyya akkana godha anaan na aarsuufi waan an dideefitu na aarsuufi ani immoo hin barbaanne dhiiseera malee utuu wal fuudhanii anaan natti tola garuu mucayyoon akka miidhamtu hin barbaadu obboleettiin koo akka mina duraa miidhamtu hin barbaadu ani baay'ee jaalladha isintu hin beeku malee isin maaliif hin fakkeessitu naan jettu ani fakkeessee iyyuu hin jiru ani hin fakkeessine mucayyoo dhugaadhaan hin jaalladha isheenis waan na jaallattuufitu Sumayyaa irratti hin heerumu jettee dhiistee sokkitee isin uummanni na daawwattani koomentiidhaan maaliif akka naan jettu ani naaffaa tokko hin qabu hin qannaane qinaatiin tokkollee na keessaa hin jiru ani ni tsuudha mucayyoo waan hin jaalladhuuf waan gaarii hawweefi dargaggeessa isa maal kana fakkaatutti heerumti isheen abbaa ijoollee lama maal gooti jette maa yoo heerumte isheen ishoo haadha durbaati Roozaan ishoo haadha durbaati isheen ishoo qabdi ijoollee tokko qabdoo isheenis maal rakkoo qaba Sa'idoon waan ta'aaf hin madaala nuti warri asiichi ilaallee beennu yoo argine maal qaamaan argine Sa'idoo asuma achi beenna miti akka inni ta'uuf nuyyuu filanneef uummanni koomentii warri daawwattoonni warri isa daawwannu filanneerraaf hin ta'aaf jenne ati maal akkafte naafaan qabu wattaa isa nu dhugaa Sumayyaa maal taateeti garuu nagaa miti amma akkana jettee haasofti gaamma isheenii yaada isheetti ani naafaan qabu jettee viidiyoo isaanii fiddee riyaakshinii irratti gootee dubbattee jechuudha. Inaaffaasa haadha raawusaa iyyuu qabda dhugaa na bade. Aannan gannamne oole dhugaa aannan hin danfisaayu. Akkas jettee yoo viidiyoo ishee argitaniittu ta'ee mucaan garaan gubatee Sa'idoon garaan gubate isheen hin qoosti dhugaa rabbii moodiitti qabatti abbaa ijoollee isheetiiti maal qaba yoo itti moodiitti qabattu dhugaa rabbii baay'ee tokko gara na aarsite iyyana baay'ee tokko Roozaan illee na aarsite hin gammachiiste bar Roozaan harka kennatti bar dhugaa rabbii maa gammachiisti ijoollee nama koomentii jala deemanii Roozaa si jibbinee dhugaa rabbii si jibbine maaliif nu gaddisiiftaa dhugaa maatiin Sa'idoo
faamiliin isaa dhugaa jala deemanii baay'ee tokko nu aarsite jedhanii itti aaran ijoolleen dhugaa rabbii. Rabbi immoo ijoollee koomentii namatti hin jallisin dhugaa hatta tiktok irra geessanii arrabsaa jiru dhugaa rabbii. Roozaa baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa rabbii malee kun akka isheen jettuuf isheen viidiyoo isaanii fiddeerraa murmurtee moodiitti qabatti. Maaf moodiitti qabachuun barbaachise? Sumayya moodiitti hin qabatin dhugaa rabbii. Ijoollee walii ta'utu gidduu dhaabe yookaan immoo itti deebi'i. Saayidootti deebi'i hin qorin dhiira. Boru waan taatu hin beektu. Boru atis dhiira argachuu dandeessa. Boriif maal keessi rabbiidhaaf dhugaa rabbii. Boru ijoollee keetiif maal keessi dhugaa rabbii. Ilma dhiiraatti hin taphatiniiti itti deebi'i. Yoo Roozaan fuudhuu jettee itti deebi'i. Kan kanaachi Roozaadhaa fi Sumayyaa Roozaadhaa fi Saayidoo walirraa deemu dhugaa rabbii. Mucaan waan si sodaattuufitu dhiistee sokkite. Otuu jaallattu, otuu galagaggaltee ilaaltu, otuu 10 ofirra galagaggaltu. Inni bakka dhaabbatetti hafe. Mucayyoon 10 galagaltu gammaddee duute shir gootee intini sammuusee rukutte. Isheenuma qubatti geeffate quba ilaa keewwachuuf ka'u sammuusee rukuttee deemte Sumayyaan dhugaa. Mucayyoo lakkaftee sammuu keessaa fuute. Amma immoo achi dhuftee fakkeessita. Dhugaan hin boossu sin boossisu yoo itti mucaan kun akka itti boossu. Garaan sin jibbu Sumayyaa yookaan itti deebi'i. Saayidooni akkuma itti beektu bashannansiisee si jiraachisa. Hin beekta. Kanaafuu itti deebiin Roozaan barbaadu yoo itti deebite. Kan kanaachi immoo maan dhaabbatee hafaare ijoollee daa'ima hooti maan dhaabbatee hafaa? Umurii ijoollummaa kanatti kunoo jaartii malee amma kana taa'uun hin danda'amaa? Yaadduu fi ati maalatiin jedhee maaltu si adoochee jedhan Sumayyaa kana maaltu adoochee dhagaa godhe dhugaa rabbii dhagaa taatee maanni subhaanallah maanni jedheen dhugaa rabbii nagaa mitiin sammuu selekii mitiin dhugaa rabbii maaltu adoochee haa fuudhuu ergee diddee maaltu rakkise amma immoo dhuftiin moodiitti qabatti nama moodiitti qabatanidha Roozaan moodiitti hin qabatin. Dhugaa rabbii iseensi sodaatte waan gootettee Roozaan hin sodaatti sodaattuudha dhugaa rabbii Roozaan sodaatte dhiiste tokkitti tuun isee ta'e dhugaa rabbii gixxin godheete keewwadha. Maali gara koo maalii qaba diddeeoo jala jirti maa wajjin jiruutu mana tokko keessatti dhattee Roozaan irratti qalabatii godhatte adda adda bahanii jiru sin barbaadu itteeni maa jala deemti nama deemte lakkafti dhugaa inaaffaa sirriitti qabda dhiis inaafte Sumayyaa inaafte. Otuu inaafu baattee maaliif beesaa dhattee kabaltee deebita inaaf nannattee shaa'e isee atamate amma Saayidoon itti fidanii madammadda Saayidoo mee barbaadi mee ka'i mee Saayidoo barbaadi si barbaadaa artisiif hin galle barri taraadhaan didennis gosh annama aarsitti dhugaa rabbii.